ሁሉም መማር ይሁን አማራ ሆነ የሥራ ሰራለው ትልካውን በኋላ የዝጣን የሚደርስ ሁሉ hidhattoonni faannoo naannoo amaaraa keessatti akkamiin harkaa fi gurra nama tokkoo muran viidiyoon waa'ee kanaa miidiyaa hawaasaarra naanna'aa tureera kaan viidiyoo sobaati jechaa turan kaan immoo dhugaadha jechaa turan BBC'n dhimma kanarratti qorannoo gadi fagoo gaggeessee jira dhimma kanarratti odeeffannoo bal'aan isiniitiif kenna waliitiin tura viidiyoon kun miidiyaa hawaasaarratti erga qoodameen booda wantoota adda addaatu dhaga'amaa ture viidiyoo kana jalqaba gaafa ilaallu jechoonni achi keessatti dhaga'aman ni jiru hidhattoonni lama wal bira dhaabbatu inni tokko alaabaa Itoophiyaa kaadurii mormatti hidhatee jira tokko immoo qawwee qabatee isa cina dhaabbataa ture namoonni kan viidiyoo sana kan waraabaa turan jedhamee shakkamu maal gochuu akka qabu hidhataa kanatti himaa turan innis nama tokko jilbeenfachiisee harka isaa dhagaarra kaa'ee yeroo qottoo fudhatee irra buusee muru mul'ataa ture namoonni kan jedhi murii jechaa turan qottoo fudhatee muruu isaatiin dura jalqaba ergaa wayii dabarsee ture namni hundinuu viidiyoo kana ilaaluu qaba amaara ta'ee gocha akka namicha baandaa kana kan raawwatu hiree akka kanaatu isa eeggata kanaafis irraa barachuu qaba jedhee jalqaba dubbataa ture ሁሉም መማር ይሁን አማራ ሆነ የሥራ ሰራለው ትልካውን በኋላ የዝጣን የሚደርስ ሁሉ sana booddee namni kun harka isaa dhagaarra akka kaa'een qottoo ol fudhatee si'a 3-4 irra deddeebi'ee irra buusee akka nama muka muruutti harka isaa gadi buusee naannoo kanatti irraa muraa ture viidiyoon kun egaa miidiyaa hawaasaa irratti dubbii ijoo ta'ee tureera sana booddee erga irraatiin muree irraa bu'uu dinnaan biillaa yookaan cuubee baasee akka irraatiin muru namni inni kan itti dubbata viidiyoo kana irratti jechuudha sana booddee namni kun billaa yookaan cuubee baafatee harka nama kanaa isa irraatee hafe irraa muraa ture haa ta'u malee dhuma irratti wanti qal'aa akka hiddaawii irratti hafee namni kun ishumaan harka irraa cite sana rarraafatee ka'ee qajeela sana booddee isaan deemii ittiin jedhan gurri isaa tokkos irraa murameera Baqato